banee si garsiisee harka keessa naqee harkuma kiyyaanin fitinaa if naqe. Guyyaa san booda maqaan hin kaafne intarneetii malee yeroo naan qabaate. Bariyoo yoo dhihuu Facebook malee dhiiftee jaalala waliif qabnu hunda lallaafiftee ijji tiyyee jetee arguudhaaf gaabbite moobaayila hogguu nallaaltu ol jettee. Facebook godhattee afataaf uffata yoomuma qalbiidhaan ana bira ciiftaa halkanis hin galtuu intarneetii keessaa firraa maradheetiin ani kophaa ciisa. Maaliif hin feenee na waliin haasa'u Facebook baanan dhiirsa siif hin ta'u bultii teenya diiguu fi barana Facebookii anjaartiin fuudhe moo social networkii anjaartiin fuudhe moo social networkii. Intarneetiin nun godhin anaafati diina bultiin taphaa mitii dhiiftu siif wayyina nuti jaarsaaf jaartii bashannanuu feena. Facebook hin godhatin laaqanaaf dhihana. Facebook hin godhatin laaqanaaf dhihana.